Jiraattonni godina Shawaa Lixaa aanaa Adaa Bargaa ganda gaattiraa nabe humni ibsaa akka nuu galuuf maallaqa barbaachisu kaffaluus tajaajila ibsaa argachaa hin jirru jechuun komatan. Zalaaleen Booru. Jiraattonni aanaa Adaa Bargaa ganda gaattiraa nabe keessa jiraatan qabeenya qabanirraa ibsaa galfachuuf qarshii 1,400 ol erga lakkoofsa herreega baankii tajaajila humna ibsaa Itoophiyaatti galchanii waggaa 3 guutuuf jira. Yeroo maallaqa kana tajaajila humna ibsaa Itoophiyaatti galchan yeroo gabaabduu keessatti tajaajilli ibsaa kan isaaniif kennamu ta'uu waadaan galamuufis har'a tajaajila ibsaas dhabanii maallaqni isaaniis dhadhaa abidda buute taatee jiraachuu dubbatu jiraattonni kunniin. Yeroo sanatti isiniif galchinaa. Baargamoo kana yoo gurgurtanii eenyuttan gizee gabaabaa keessatti akka adda duratitti isiniif galchina jedhanii nu biraa deeman. Sanaan booda garuu qotee bulaa keenya yaafnee hiriiran sagalee guddiftuudhaan boofnee boolla kana qofforsiifnee boolli illee amma ammaatitti pooliin dhaabbatee erga dhaabbatee waggaa 1 lakkoofsiseera. Erganaa immoo boolli illee immoo kan duudee horii illee nyaatee jira balaa kanaan. Ibsaan kussinii galaa jedhee ka'ee nu biraa gale. Ibsaa saninuma eegnaarra waggaan 3ffaadha. Ibsaa sanis hin dhabne, birrii keenyas hin dhabne, homaa faladhabne. Mootummumti kunuuyyuu immoo horma akkanumattuu galchaa ture. Keenya immoo bittaa gurgurtaadha. Maaliif dhabne an jennu amma qirnu jedhaa. Ibsaa kana kan barbaanneef manni barumsaa hin jira. Manni yaalaa ekisteeshinii fayyaa hin jira. Qoricha asitti dhufame uummanni itti fayyadamaa jiru ekisteeshinii fayyaa san keessatti firiijiin hin jiraatu. Qorichi dhiyaatu sun. Yerootti bada turuuf hin danda'u jechuudha. Yeroo dheeraa taa'uu hin danda'u waan ta'eef. Bulchaan bulchiinsa aanaa Adaa Bargaa obbo Dirribaa Wagii gama isaaniin uummanni gandichaa waan isarraa eegamu ol bahee waan isaaf malummoo dhabuun komiin kaasee sirrii ta'uu fi qaama dhimmi ilaallatu waliin ta'anii rakkicha furuuf kan hojjetan ta'uu dubbatu. Rakkoodha. Rakkoon kun mana turuun qabu rakkoo bulchiinsa gaarii hirmaatadha. Ammas xiyyeeffannoo kennine qaama dhimmi ilaallatu kana wajjin egaa hoggansa. Gara olii jirurre laayinii isaaniitiin jiru wajjinis kontaakti gochuudhaan yookiin immoo wal qunnamuudhaan dafee akka fala argatu itti deemna kan jedhuudha kananii ani kaasuu danda'u jechuudha. Itti gaafatamaan humna ibsaa Damee Mugar obbo Baqqalaa Iticha jiraattonni kunniin kanfaltii isaanirraa barbaadamu erga kanfalanii waggootiin 3 lakkaa'amu dhugoomuun sababa meeshaaleen hojiif isaan barbaachisan dafee dhiyaachuu fi hin dandeenyeef yeroo barbaadametti gaaffii hawaasaa deebisuu dhabuu isaanii himanii. Fuulduratti akkuma meeshaaleen kunniin isaaniif dhiyaataniin kan hojjetan ta'uu dubbatu. Meeshaawwan jiru san adda baasne meeshaa gaafachuu qabnu san maal akka dhufuuf qabu pooliin shiboon tiraansfoomariin wanta adda addaa jira kaffaltiitti kaffalame saniif adda baasne xalaa'an gaafannee jira. San hordoffii dhagoone meeshaa barbaachisu san finnee isaama jalqabee jiru amma normaalii koo pooliin jalqabamee jira. Isaaf maatti nu barbaachisa shiboowwan adda addaa kun barbaachisu yeroo ammaa kana shiboon sunis hin jiramu jedhameetuma kan eeggachaa jiru waan ta'eef akkaataa dhumaa meeshaan sun nu qaqqabeen hojicha itti fufnee galmaan ga'uufi ni yaalamti.